صلاة الله سلام الله نبيك سوجليلو رب الرابوت أواجين درت رقا جل أولون. صلاة الله سلام الله نبيك سوجليلو وقاعدنا ومرشدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي خير، نبي رحمته، quxusuu nabiyyootaa, duree nabiyyootaa, nagayni Rabbii isarratti haa jiraatu, sallallahu alayhi wasallam. Tun sagantaa siiraa rasuula keenyaati sallallahu alayhi wasallam, kutaa 14ffaadha. Torban dabre jidduu dabarre, torban kana bakka torban san duraa itti dhaabne irraa eegalla. Siiraa nabiyyi keenyaa sallallahu alayhi wasallam barannee cimsannee sirritti nabiyyi keenya yoon barin nabiyyi keenya jaalachuu dandeenyu sallallahu alayhi wasallam. Torban dabre bakki itti dhaabne dura hoggaa maqaan nabiyyi keenyaa dhahome akkam jenna? Sallallahu alayhi wasallam. Nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam Xaa'ifii erga gale booda Makka dhufee, achi booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal godhe? Israa'ii fi Mi'raaj waan jedhan waan guyyaa dabare ilaali. Al Israa wal Mi'raaj, Makka irraa ka'ee halkanuma tokkotti deemee biyya Qudsi, Masjid al Aqsaa dhaqee, achitti nabiyyoota wal arkee, salaata isaan salaachisee, achirraa akkasumatti samii bahee, samii keessatti nabiyyoota hedduu wal arkee, Nabi Aadam, Nabi Ibraahim, Nabi Muusaa, Nabi Iisaa, nabiyyoota hedduu wajji salaamtaa waliin jedhanii, salaamtaa isaanii kara ummataa isaanii kara keenyaa nuuf fidanii, salaatallee Rabbirraa nuuf fidanii dhufan. Achi dhaabne torbaan dabree waa'ee al-Israa wal Mi'raaj waan jiru laalledha. Torban kana waan waliin laallu jiru insha Allah. Torban kana arraan tana wanni wajjin laallu hoggaadha nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam Makkarraa kara Madiinaatitti godaanuudhaaf, hijiraa bahuudhaaf dhihaatan, beey'aa al-Aqaba jaaniiti. Beey'atul Aqaba jechuun waliigaltee waliigaltee rasuula keenya sallallahu alayhi wasallamii fi warra Madiinaa. Warra Madiinaa gaafa san maal jedhaniin? Yathrib. Warra Yathribii fi warra nabiyyi keenya jidduu sallallahu alayhi wasallami waliigaltee farrafamtee jira. Waliigaltee san maal jedhaniin? Waliigaltee al-Aqabaa jedhaniin, beey'atul Aqaba. Gaara Aqabaan, gaara Aqabaa jalatti waliigaltee nabii fi warri Madiinaa walii farrama san laallaan ta'a. Isarraa eegalti seenaawwan kanaa. Yeroo hunda Arabni hajjii godha. Hajjii nuti goonu tan oduu hin taane hajjii isaaniiti jira ta aadaadha. Rabbii 360 Kaabaa gubbaa naanna'u kana dhufanii warri Qureeshiidha Kaabaa tana haddama. Araboonni amatatti dhufaniiti waan achi gubbaa jiru sanii ziyaaranii, waan shirkiichi keessa godhanii ammoo hajjii jedhanii. Akkasitti hajjii tana godhee Arabni hundi eessarraa dhufan? Kuunoo Madiinarraa dhufan, Xaayif ganda rasuulli dheengadda dhaqeessa, bakka adda addaatirraa Araboonni Yamanii dhufan, bakka hedduudhaa walitti dhufanii ziyaaraa godhanii deebi'an. Yeroon hajjiidha hogga geesse kana rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami warra bakka adda addaatii dhufu kana dubbisa, da'waa itti godha, itti haasawa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Achi booda warra Madiinaa tokko nama jaha, warra gosa Khazraj hatee nama jaha rasuulli sallallahu alaihi wasallami itti haasawe. Madiinaa bakka ja'an tana, ganda Madiinaa kana warra sadiitu wali qaba. Eenyu fi eenyu? Gosa Arabaa tataate Awsii fi Khazraj tajaan amata hedduu Madiinaa keessatti jiraattee turte jechuudha. Asliin isaanii eessa ja'an? Warra Yamanii jedhan isaan. Dura jechuun abboonni isaanii Yamanii dhufe jedhan. Awsii fi Hazraj ammas warra Yahudaa jedhanii jira. Yahudaa jedhanii warra amantii Nabi Muusatti warra kitaaba qabu jechuudha. Kitaaba keessatti isaan nabiyyiitu dhufaa jira, lafa akkanaa keessaa dhufa jechuu ni beekan. Arabni warri Arabaa Oosii fi warri Khazraj jedhan kun kitaaba hin beekan, warra humaa hin beekne kan wal lolan isaan gisee hunda. Yeroo dheertuu amata 100 ol ga'u nama tokko amma dura walirraa ajjeesanii jecha lolli isaanii dhaabbatu wal lolan. Gisee warri Arabaa kun Oosii fi Khazraj kanaa fi warri Yahudaa kun wal tuqan, wal komatan maal jedhanii ni beektanii? Nuti ganaadha nabiyyiin tokko dhufuudha. Nabiyyiin sun gaafa dhufe lafa Arabaa kana keessaa nabiyyi ergamuu kitaaba kana keessa jira. Gaafa nabiyyiin sun ergame nuututti amanuu ta'a waan isin godhuu teenyu nuti. Isin warra Arabaa kana qoy jedhaniin. Garuu hogga nabiyyiin dhufe itti amanan isaan. Amma hara nabiyyi keenyaatiin si deebisa. Warraan amma maqaa dhee Oosii fi Khazraj kanarraayi gosa Khazraj tanarraa namni jaha Rasuulaa wajji wal qunname. Rasuulli namatti haasawa hin jenne nama jahan kanatti haase. Rasuula keenya sallallahu alayhi wa sallam nama jahan kana hoggatti haase ni gorse ani nabiyyi rabbiiti. Wanniin waan akkanaa zinaan dalaginaan jedha. Waan waliin saaminaan jedha. Ilmoo jirtuun awwaalinaa jedha. Rabbiin akkanatti isin ajaja. Jedhee nabii keenya sallallahu alayhi wa sallam hoggaa itti hime waan gaggaarii gisee irraa dhagayan dhugaan nabiyyi keenyarraa iftu hoggaanii fi isaanitti as seente itti dabare wanni kun jara kanatti qalbiin isaanii amanti yaadatan warra ammaas Yahudaadhaa haa hogga nabiyyiin ergame nuti nabiyyi sanii wajjin isin duulla je'uun san nabiyyiin jarri je'u san kana ta'uun dhabu jaanamma maal godhan itti amanan nabiyyi keenyaa wajji amma itti amanan Rasuulatti sallallahu alaihi wasallam amananii suutatti amantii fudhatanii eessa dhaqan deemanii hoggaanii fi hajjii san fixatan Madiinaa isaanii galan Yasribitti jechuudha. Achi booda Yasrib taa'anii suutatti daawaa godhuu eegalan. Hoggaa amanni gahee dhufan ammaas karaa Makkaa hajjii isaanii san godhuuf haa. Hoggaa Makka dhufan ammaas Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wa sallam wal qunnaman. Rasuula Rabbiitti gizee dhufan arra taraatan daawaa goggodhanii maal godhan hangam takka ta'an dachaa heddummaatan dachaa ta'an nama 12 ta'anii dhufan. Namni 2 warra Awsiitirra namni 10 warra Khazrajirra. Hoggaa dhufanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wa sallam qunnamanii asii kunuu maalleen maaltu asii waliigalteen takkaffaadha. Waliigalteen jarri farrame waliigalteen takkaffaadha asii duba. Warri Madiinaa namni 12 dhufe san Rasuula keenya sallallahu alaihi wa sallam wajjin waliigaltee wal farrama. Waliigaltee maalii? Rasuulatti amanuudha. Nabii keenya sallallahu alaihi wa sallam fudhachuudha. Diin Islaamaa fudhachuudha. Qeebalanii amananii waliigaltee godhanii nuti zinaan dalee haqa waliin nyaannu dilii waan Rabbitti hin sharraksiisnu ja'anii baay'ilama seenanii Rasuula keenya bira sallallahu alaihi wa sallami ahaddii baay'ilama seenanii galan Rasuula keenya bira eessa galan karaa Madiinaa galan tuni waliigaltee bay'atul aqabata al-uulaa tan jedhanii tatakaffaadha jechuudha. Akkasi galanii jarri kun ammaas maal godhan daawaa godhu seenan wal gorsuu islaamummaa wal barsiisuu Madiinaa keessa islaamummaan babal'attee amata tokko guutummaas hoggaadha naannawan dhufan nama meeqa ta'anii nama 70 ol ta'anii namni dubartiillee namni 2 keessa jiru jechuudha. Achi booda karaa nabiyyi keenya Makka dhufan ammas. Hajjii isaanii san godhu hogga Makka dhufan, Makkatti nabiyyi keenya wal qunnaman. Wal qunnamanii waliin mari'atan. Waliigaltee lammaffaadhaa tajaansan. Waliigaltee lammaffaa tanarratti lakkoofsaan hedduudha, nama 12 san qofaa miti, nama 70 caalan. Waliigalteen isaanii ammas amanuu qofa odoo hin taane, nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam yeroo gabaabduutti gama isaanii Madiinaa dhufee isaanii wajjiin firummaa, isaanii wajjiin obbolummaa jechuudha. Firummaa diin, obbolummaa diin, hariiroon diin walitti hiitee, waan isaan waan inni je'een godhanii, rasuula tiisanii, lolaa hogga je'een lolanii, dhiisaa hogga je'een dhiisanii, godhaa hogga je'e godhanii, dhiisaa hogga je'e dhiisanii, rasuula Rabbii simachuu waliigalteen tana turte duba. Akkasitti waliigaltee takkaffaa gubbatti amanuu qofa, lakkoofsinis waa xiqqo. Waliigaltee lammaffaa gubbatti lakkoofsi hedduudha. Amanuu qofa odoo hin taane tiisuu, waliigaltee siyaasaadha. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam lola ya feeyses wajji loluu, nagee hogga feeyses nagee wajji uumuu waan jedhu wal farramanii, akkasitti nuti waan ati jette ni goona, hoottu ganda keenya jaaniini rasuula Rabbiitii wajji walii galte godhan. Tanin irra isinii deebi'u jechuudha. Takka tanii isin irraa irraanfadhe, hoggaadha marsaa duraa waliigaltee takkaffaa keessatti, beey'atul aqabatul uulaa irratti jechuudha. Rasuuli sallallahu alaihi wasallami Mus'ab ibnu Umeyri, mucaa bareedaa san, mucaa diinii jecha if kenne, mucaa kana rasuulli sallallahu alaihi wasallami jala kaaya, warra 12n san jala deemiitii diin barsiisi jeeni. Barsiisaa qur'aanaa aangoo ja'amtu isaatu fudhate duuba. Muallimul qur'aan Mus'ab ibn Umeyr. Mus'ab ibn Umeyr jiruun isaa bareedduu turte. Jiruu isaa san dhiise, akka darasaa, akka nama kitaaba sheekha sila namni keenya odoo darasaatiimi, inni barsiisuudha, warra hin beekne barsiisuudhaafi bahee rakkatee, Mus'ab jaan itti huqqatee, fuulli isaa bareedaan itti jijjiiramee jaan. Madiinaa keessa barsiisee, ummata amata keessa taa'ee hanga rasuulli dhufutti diin barsiisu ture. Mus'ab gaafa da'waa godhu jaan nama lamaatu harka isarratti amane. Nama lamaan akkam beeytani? Sa'ad ibnu Mu'aadh nama jedhanii fi Usayy ibnu Hudayr nama jedhaniin. Sa'ad ibnu Mu'aaz jiraa gosaa, itti gaafatamaa gosaa, sayyidu Bani Abdul Ash'al nama jedhaniin, gosa jedhaniin, gosa tana Sa'ad kun itti gaafatamaa amiira gosa tanaati. Hoggaa amane booda, Mus'ab hoggaa amansiise maal godhe? Deemee dhaqe gosa isaati. Yaa gosa tiyya, ana nama akkam na beektan? An amiira akkamii isin keessatti? Nama akkami an? Je'een, ani ati nama gaarii, nama amaanaa jabeessu, nama jabaa, jeeyna keenya, amiira keenya gaariidha jedhaniin ati. Ani gaa waan tana bareeddu je'eetiin, yoo ana kana amantaan taate, islaamummaan bareeddu je'eetiin fudhadhee dhufe, na wajji fudhadhaa jedhe. Gosti guutuun akkasii amantee jedhan, nama tokkicha malee. Tokkichi sonuu jedhan gaafa lola Badrii islaamee, ka odoo salaata tokkon salaatiin du'e jedhan san. Akkuma amanetti jihaada seenee du'e lola keessatti. Akkasitti gosa guutuu nama tokko amansiisee, nama tokkoon gosa guutuu amansiisee jechuudha. Kana Mus'ab ibn Umayri. Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii warra Madiinaatiif mucaan kun haa isin barsiisu, ustaada godhadhaa, muallima godhadhaa je'ee ergee, akkasitti Mus'ab akkasitti gatii kafalee biyya sanitti. Arraan tana siiraan teenya kutaan 14ffaadha, tan waa'ee waliigaltee beey'atul aqabaadha irratti Shakkiif shirkiidhaan. Gabaabsee kana fakkaatti. Ergama isaati nabii fi balaan hunduu qabbanaa'e. Salaatullahi salaamullahi nabii Rabbiin filefaa.